Gariin namaa mataa isaa kana, buqqee mataa isaa kana warra taaloo rifeensaa dalagu qofaa ciree maallaqa irraa fudhata irraa fayyadama malee namni irraa hin fayyadamu jedhan jechuudha. Akkana jetti manguddoon Oromoo namni afurii jedhan ka biyya jiru, ka biyyaan jiru, ka biyyatti jiru, ka biyyaanis hin jirre biyyaas hin jirre afran kanaa jedhan. Akka afaan gariitti ganda jir, gandaan jir, gandatti jir, gandaas hin jiru, gandattis hin jiru jedhanitti jechuudha. Akkanatti bakka afran kanatti addaan qoodan. Akka waa'ee beekumsaa keessatti namni ka ifiin beekuu fi ka itti himan beekuu fi ka ifiinis hin beekne ka itti himaniis hin beekne jedhanitti. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan kanarraa hoggaa dubbatu akkana jedhan. Khayrun naasi anfa'uhum linnaasi. Irra caalaan namaa nama nama fayyaduu jedhan. Ulamaan Islaamaatis waa'ee nama fayyaduu keessatti nama bakka afuritti addaan qoodan. Tokko nama nama biraatiis lubbuu isaatiis fayyadu. Irra caalaan namaa kan nabiin dubbate san kana jechuudha. Beekumsa isaatiin, qabeenya isaatiin, taayitaa isaatiin. Irra caalaan namaa kana jechuudha. Akkuma jecha biraatti man caasha linafsihi caasha sagiiraa wa man caasha lighayrihi caasha kabiiraa. Namni mataa isaa qofaaf jiraate xiqqaataadha. Namni immoo namaaf jiraate sadarkaan isaa guddaadha jedhanitti jechuudha. Kanaaf nama bakka afurii qoodanii ulamaa'iin tokko nama lubbuu isaatii fi namaas fayyaduu jedhan takka. Kalamadaa nama lubbuu isaa fayyadu ka nama hin fayyadne karra gaxaanaa ka jenne san kana jechuudha. Ka sadaffaadhaa nama ufiis hin fayyadne namaas hin fayyadne lifaafaa jechuudha. Ka afuraffaadhaa nama if cinqee namallee cinquu jedhan. Kanaaf ulamaan Islaamaa izaa lam tastaxi an tanfa'a annaas falaa tadurrahum. Yoo nama fayyaduu hin dandeenye nama hin miidhinii jedhan jechuudha. Kanaaf ulamaan garii ki jedhan annaasu salaasa man yaftah laka baab waman yughliquhu waman yadulluka ala almiftaah namni sadihuma jedhan. Tokko nama hulaa sii banu, tokko nama hulaa si cufu, ka sadaffaa nama hulaa waan ittiin banattuun san si kennu dubbiin beeki cinaadhaan si himu jiranii beeki. Kana gariin ulamaayii jecha kana gabaabsanii akka jedhan namni sadihii jedhan tokko ka ifii jiraatu tokko ka warra isaatii jiraatu tokko ka ummata isaatii jiraatu jedhan. Ammas akkana jedhan ulamaan islaamaa annaasu arba'a gaarisu shajara wa aakilu thamara wa qaaxicu shajara wa mutafarrij. Hiikkaan dubbii tanaa namni afurumaa jedhan tokko ka muka gad dhaabu nama nama fayyadu jechuudha. Ka lamadaa ka mukuma namni dhaabe san nyaatu nama waan namni hojjetetti fayyadamu jechuudha. Ka sadaffaa qaaxicu shajaraa jechuun nama mukuma namni dhaabe sanuu muru jechuudha. Ka afraffaa mutafarrij. Mutafarrij jechuun nama kheyriis sharriis ijumaan laalee ifii itti hin dabalamne jechuudha. Kanuma laalee dhiisu. Kanaafuu nama kana keessaa ka nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam dubbate irra caalaan namaa nama nama fayyadu jee san tahin dhaamsa kiyya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.